السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردوفتو تابي خبجمتو تا أمانات بكم جتنا من تكشتي جرى جرى تبغى جراتنا سنين جتا أكسما وري أمانتي براس شاشة حركة فوني هردوفتو تابي خبجمتو تا أمانات بكم جتنا من تكشتي جرى جرى تبغى جراتنا سنين جا بلين كيا أكسما هردوفتو تخيا وري أمانتي مسلمة هندكينيا رمضان مبارك سنين جا رمضان مبارك بغربين جلبوتي رمضاناتين وقال رمضان النجيه إن شاء الله رمضاني برو أكان صوت برو نانجاني رمضان مبارك نسنجا وردفتو دخيا تنكناتي أبلين كيا أمتك أشتي نسنجا بقربين باتي خبجمتو باتي جالتمتو تن أمني إسلاما يوخان أمني مسلمة هند كينياو هاويني غنون نسنجا بلين كيا بقربين باتي رمضان تنانوغي نسنجا أكسما هردفتو akkasuma hordoftoota kiyya hedduu takka isin jaaladha hedduun isin kabajaan isin jaa hordoftoota kiyya laayikii sheer sabskiraayib naa godhaan isin jaa warri maatii kiyya taatan laayikii naa godhaa warri maatii kiyya ta'in sabskiraayib naa godhaa asumaanuu maatii kiyya naaf ta'an isin jaa hordoftoota kiyya akkam jirtan ijoolleen biyya arabaa namni mana namaa keessa daleedan hunda keessanuu ijoolleen biyya namaa hundi keessanuu akkam jirtaniin isinin jaa nadaafarraa asabtaniin isinin jaa hordoftoota kiyya akkasuma hordoftoota kiyya nadaafarraa asabtanii moo as geessan moo akkamiin isinin jaa ana kunoo as gee alhamdulillah galata rabbiin isinin jaa irraa asafeetiin jira takkarraa asafe tan lamadaatiin naafe tan lamadaa tamii jechuun keessa hin oolamu baatii tana keessa meeshaa isaanii sanin baanaan isinin jaa hordoftoota kiyya warra tanaas xumura rabbi nu haa godhu insha Allah bi'isnillah wanni guddaan fayyaa qabaachuudha alhamdulillah fayyaa qabna alhamdulillah fayyaan qaba akkasuma hordoftoota kiyya rabbiin jireenyuma biyya namaa kanaaw isinirraa guutamee nuunaajoo wallaahi isinin jaa rabbi nurraa guutu jiriin biyya namaa biyyuma namaati haati biyya ormaa haati biyya ormaa haadhuma biyyuma ormaa tana fakkaattiin isinin jaabbaleen kiyya dhugaa dubbachuudhaaf namni biyyarraa ba'u arra mee wallaahi dhugaa dubbachuu fiidiyoo diitiin arra sheer naa godhaa warra biyyaat irratti maaliif sheer siif goone onaan jettanii waan inni dubbadhutu wallaahi warra biyyaan laallatti jechuu kiyya maaliif naan jaa tan dhalaatis as deemti kadhiiraatis as deemu wallaahi obboleeyyan kiyya dhugaa dubbachuudhaaf osoo biitti namaa akka dur taate dhuftanii dalagattanii rakkoon qabu ammaan tana biitti namaa baddi keessaafuu biyya Saudi Arabiyaa tana wallaahi hedduu takka baddee biyyuma hundaa badigaa tana maan keessa jiruun beeka wallaahi hedduu takka baddee hedduu takka baddee dalagaan hin jirtu mootummaan sin dhiiftu si qaban sin galchanii dalagaa wallaahi ta dhiiraati ta dhalaati takka hin jirtu ammaan tana namni rabbiin isinii biyyuma teessan keessaan beena yoo dalagattan yoo akka biyya tanaatti daleeddan biyya teenyattis wallaahi irra caalaa dalaganna biyyuma teenyattuu tan firiideemii argannu maaliif gisee takka tangaan rakkoo hin jirtu malee waan biyya abbaa fi namaa ga'u hin jirtu wallaahi biitti namaa biyyuma namaati ta dhalaa taatus ka xiqqaa ka guddaa hundaas si ergata bana kana keessatti ilaa ka baatii lamaatti si ergata obboleen kiyya dhugaadha ergannoodha wanti dhufnee fi dalaganna wanni biyyaa baanee fi obboleen kiyya akkasitti dalagattee faa maallaa kan keessa dhorkachuuf faa jira akkasin nadaafaa tanas dhukkee sirraa kaasanii firraas gabbaasuu jira baatii meeqa baatii 4 baatii 3 baatii 5 faas daleessanii baayitaan si kan osuma sin jaani maallaa si dhorkachuuf faa jira wallaahi isin jaa hordoftoota kiyya jireenya biyya namaa ammaan tana osoo isaan qabanii si galchuun taane ifiifi lubbuun kaa keessaa galaan nuun joo jirtu wallaahi isin jaa isaanis garagalanii biitti isaanii garagaltee jirti tana kanaas isin jaa hordoftoota kiyya yoo rabbiin haala isinii mijjeesse biyyuma ta'e isin keessatti dalagaa takka uummadhaa dalagadhaa jijjiiramaan isin jaa kan biyya teenya keessatti tujjaaree makiinaa meeqa fooqii meeqa jaaree ka biyya namaa diimee mitiin isin jaa hordoftoota kiyya wallaahi namni biyya arabaa yookaan biyya namaa diimee yoo taate bootaa takka bitata yoo taate mana tokko jaarrata biyya tana keessa taa'ee wanni takka ta'e inni godhu hin jiru hiriyaa isaatii gad ta'a
wallahi jireenya biyya tanaa hordoftoota kiyya warri biyyaa dhugaa dubbachuudhaaf dhalaa biyya arabaa yookaan dhiira biyya arabaatirra warra biyyaa sanii irra bifa qaba. Maaliif onaan jettanii warra biyyaa sanii irra ija nama guuta. Maaliif onaan jettanii hordoftoota kiyya dhalaan biyya arabaa tun dhugaa dubbachuudhaaf osoo hin quufne quufeetti osoo raftee hin quufne quufeettee kaatee daleeddii yeroo za'aa itti kee ijaanii sanatti daqiiqaa tokko dabarsite takki dalagaa sanirraa ariyamti. Yoo dalagaa sanirraa ariyamu baatte mana kana keessaa gammachuun argattu. Waan siin jaaniin dhaban san dabaree obboleen kiyya waan feete nyaata nyaachuu jiraatte wallahi xiqqaam ilmoon baatii waa xiqqoo takka kaatee suma ergatti. Maaliif jennaan osoo haadha tiyya taate jetta osoo obboleessa kiyya taate jetta osoo abbaa kiyya taate jetta mana arabaa kana keessaa yoo haati manaa qoyxuu taate abbaa badaadha. Yoo abbaan manaa qoqaa taate haadha badduudha. Yoo haatinii fi abbaan manaa qoqaa taate ijoollee isiitii badduudha. Ijoollee isaaniitii badaadha. Waan sun taateefuu biitti namaa biyyuma namaati. Warra rabbii yaadaa muraata keenya nu guutee isiniif gee isiniin nuun ji'ee riskii gurguddoo nutti kennee inshaallah. Kana kanaa isinin jaa akkas biyya teenya nu deebisu rabbi nu haa godhuun isinin jaa. Wanni guddaan fayyaa qabaachuudha. Fayyaan biyyaa baane fayyaan rabbi biyya nu haa deebisu hordoftoota kiyya. Wallaahi isinin jaa meeqaa jira kan lubbuu isaa dhabii meeqaa jira kan fayyaa isaa dhabii akkasuma dhalaan biyya arabaa wallaahi taan kalee himatti taan onnee himatti taan mataa himatti bakkummaan takka fayyaa hin qabdu. Yoo qaamaan fayyaa qaama gubbaatiin fayyaa qabaatte keessi madaadha. Yoo keessisiitiin fayyaa qabaatte gubbaan si madaadha. Hordoftoota kiyyaa tana kanaan isiniin jaabbaleen kiyya warri biyyarraa ba'uu jirtan wallahi biitti namaa ammaan tana baddii jirti. Biyyarraa hin beeknaa hordoftoota kiyya. Beekee isinii himutti hin jiru. Wallaalummaa kiyya yookaan waa hin harkarraan isinii himu jiraan isiniin jaa hordoftoota kiyya. Osooni daleedaa miti wallahi osooni daleedaa mi halkan kana guutuu dhaabbachaa oolte guyyaa kana guutuu dhaabbachaa oolte meeni dadhabdi hoo bishaan kana dhugi haayilaan takka namni si kan hin jiru. Meeni dadhabdi gattaa hiqismii tana nyaadhu namni si hin jiru. Akkasuma hordoftoota kiyya mee atiin tun arra kalee akkasii dadhabaalte arra yeroo tante sanatti sa'aatii takka dabaladhu ciisi namni si hin jiru. Saa kudha lama yoo kaate kudha lameen sani kaata takka yoo kaate qaamni si bari osoo isaan rafsin jaani'u qaamni keetu sirrafu zaa sangiinyaa fut akka waan waasi gubbaa jiranitti qaamni si hollata. Wallaahi isinin jaa hordoftoota kiyya. Tana kanaati an dhugaa dubbachuuf yoo akka tokko isaan na biraa saafiranii yookaan bakka wayiitti qotanii bakka san guyyaa lama kana kan tutturan taate hordoftoota kiyya yeroo isaan jiran sanumatti fut jeeqa. Maaliif jennaan qaamni waan na baree taa'uuf. Ammaasii yeroo san dabarsee yoo rafe guyyaa isaan dhufan yeroo saniin dabarsee rafaa innarra naqqaa yaada jiru hin rafu. Wallaahi achi booda faa taate yookaan galgala faan galgalaa yoo rafe malee wallaahi hordoftoota kiyya ganama isaatii yeeggadheetiin kaa. Tana kana isinin jabbaleen kiyya rabbiin isiniif gee jireenyi biyya namaa kun rabbi nu waajoon isinin jaa. Wanni guddaan fayyaadha. Fayyaa teenya nuuf kennee rabbi nagiyaan nu waagalchu. Mataa rabbi nu dhukkubsanii rabbi maatii keenyallee umrii nuuf haa dheeressu. Nutillee rabbi umrii nu haa dheeressu. Warra nagiyaa fayyaan alhamdulillah ji'ee nurraa guutamee wallahi biyya teenya galu. Inshaallah Ramadaan akkanaatillee warra biyya galu rabbi nu haa godhu isinin jaa. Akkasuma hordoftoota kiyya hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaan isinin jaa. Waanin hangaan jee kana keessatti wannin hin dogongore yoo jiraattes na gorsaan isinin jaa. Tana kanaati keessaafuu ani jireenya biyya waan takka jireenya mana arabaa kana keessaa waan hin jibbu takka isinii immoo birciqoo yaani takka kubbaayyaa kan bishaan turuun kan wallahi isinin jaa kan oseenu haaree fuudhee dhugii xaawulaa san raqa. Kan lamada haaree fuudhee dhugii xaawulaa san raqa. Ani takkituma tanaan jibba. Waan biraa takka nan cinqitu maaliif jennaan naasi naarsitu maaliif dalagaa tiyya tunillee dalaguma tiyya garuu hin jaaladhoon wallahi akkas mana arabaa kana keessaa tana waan jibba. Mee isinoo maal jibbitan mana arabaa kana keessaa naa'ima. Ani birciqoo isaan akkasitti haaree fuudhanii doolaa boqolsan saniin jibba. Tana kana isinin jaa hordoftoota kiyya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja.
dhugaa dubbachuudhaaf alhamdulillah nasiniindaa hundaafuu fayyaa qabaachuu caala. Akkasuma hordoftoota kiyya warri viidiyoon hanga dhiisu hanga dhumaatti naalaaltan galatooma galanni keessan ammoo bilisummaan isiniinjaa hordoftoota kiyya baay'een isin jaaladha dhugaa dubbachuudhaaf. Akkasuma hordoftoota ammusheetu yookaan amaanaatu obboleen kiyya viidiyoo diyeekisee laaltan laayikii naa godhaa wallaahi isiniinjaa. Viidiyoo namni 40 yoo naalaaltan namni 40 sunoo laayikii yoo naa gootan viidiyoon diinama hunda bira geessi. Akkasumaan isiniinjaa hordoftoota kiyya yoon haasaa waan hangaan haasaa kana keessatti dogongora qabaaddes nasirreessaan isiniinjaa. Tana kana isiniinjaa obboleen kiyya beekee waan hin taane waanuma nagararraan isiniinjaa hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja. Ramadaan mubaarakiin isiniinjaa. Meeshaa lamadaatiin rabbi nu haa ga'u. Wallaahi meeshaa lamadaatiin. Tana kana isiniinjaa obboleen kiyya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabajaan isiniinjaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Inshallah soomanni boru na fakkaata. Boru isniina. Akkasiin isiniinjaa nama soomana kana dabaatee dabarsu rabbi nu haa godhu isiniinjaa inshallah. Tana kana isiniinjaa obboleen kiyya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabajaan laayikii naa godhaan isiniinjaa. Warri maatii kiyya taatan laayikii naa godhaa. Komentiin naa warra isaa yaada qabdan na jajjabeessan isiniinjaa. Warri maatii kiyya hin ta'in ammoo subscribe naa godhaa bakka diimtu sun godhaa naa gurraachomsa hiriyoota keessarra isheen naa godhaan isiniinjaa akka viidiyoon diya nama hunda bira geessuttiin isiniinjaa obboleen kiyya. Yoon dogongora illee dhiifama naa godhaan isiniinjaa baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja jaalalatee isin tan isin deddeebisee jira waan isin jaaladhuufi akkasii hordoftoota kiyya. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti viidiyoo akkamii walitti deebina garuu rabbi haa beeku. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.